Tiga yaada murmuu turre malee gaafa waan horii tana wajji turre yaada murmuu turre malee gaafa san yaadumaa unu harkaa qabaa dhugaa dubbachuu yaada murmuu turre malee akka waan kanaan turre wallahi yoo kana turre immoo qiyaamaa keessa turre si galee wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh share goda dafa waliin si galee waliin gaggaya yaada hiyyattiin seena irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh khuni sirra dhufa ana amma gara yaada hiyyattiin seena arra mata dureen tiyya hidhamu kabajamaaf jaalatamaa leenca gooticha ilma sabaa goota dachiin salaalee biqilchite sigalee hada wajjin gartee waliin makamee kamale ta'e malee goota dachiin salaalee biqilchite oromoof gumaachite jaaltaayyee danda'a hidhamu isarraa hin dubbachuu deema sigalee mootummaan dheengadda nuti ummataan nu filate ummataan filatamne ummata bira jaalatamna ummataan nu jaalata haya badabo namni tokko ka challenge nu godhu jiru ndandau me namale yaada fida namni yaada maddisiisuu danda'u ana malee jiru jee qoma daawatu akkami yaada nam tokko dura dhaabbachuu dadhabe baatii lamaaf bartaayyeen eega bay baatii sadii muuqan akkami baatii sadiif sigale yaada nam tokko dura dhaabbachuu dadhabe horeen hundi hanga qaallitti yaadaanee arba harma gurguddasaniin baatut namicha kana nurraahidi nudiigee nurraahidi jedhanii shayxaanticha itti iyyan biiroo dhaqanii sigale shayxaantichi duraanuu qophaawaatiin jira yaa assaabaati yaa obsa jeenjansi oggee biiroo isatti gartee wadalloota holayyii tana walii qabee sigale ichi marrattu holayyiin tun ichi marrattu duraanuuttiin qophaa'u jira obsa maaltu isini yisisere mootummaa misoomaatiimi mootummaa jijjiiramaatiimi jijjiirama fidu jirtaniimi ummanni jijjiirama keessa lafatti itti gammatu jiraami nama waa barreessu jaawarii fi taayye sheekaa butaafa Facebook ma waa barreessa maaltu isin shoorar keeyse mootummaa ummataa dalagu jiruumi isin haya badabo mootummaa ummanni filateemi mootummaa isa malee yaanni isaanumaatu addunyaarra fudhatame addunyaa tana guutuu yaada isaa fudhattee deemu jirtuumi hay nama Facebook irra waa barreessu maal gootanii tarre ummanni nutti qoflee dhiisa ummanni nu yaada isaan fudhatu ummanni nu gartee isan dhageeffatu hay isin mootummaa gartee magaalaa akkasii jaaree horiidarii bal'isee dalagaa dargaggoota uumee gaafii ummataa deebisee ummanni isa dhageeffatee way qiyaamaan nu qabatte sigale way qiyaamaan nu qabatte mootummaan akkana addunyaarraa hun jiru jettee addunyaan guutuun harka nu kennattee faarsee bulaan akkana jechuu jiraami addunyaan guutuun abbichuu fakkeenya godhatte namichi maarree sun Ibrahim Traoré sun Burkina Faso sun barfaana abbichuu jala deemu jira barmiti kana addunyaan guutuun Afrikaa fi Ameerikaan hundi yaade qaallicha shayxaantichaa jala deemu jira jettanii amantan yaada namni tokko barreessu dadhabdanii yaada namni lama barreessu viidiyoo sheekaa butaa afaan asirraa ol bahanii sigale bar isin amma qilleensarraan sa'aatii meeqan ajjeeftan sigale numa laattaniitu mana dhaqqabuu dadhabdan malee sigale qilleensarraan niyaa keessatti mee oggimee kan ajjeeftan sigale mee oggimee kan ajjeeftan akka rabbii dubbadhu way eega misoomsite eega injifatte eega jaalatamtee filatamte eega namni siin dorgomu hin jiraanne maal gootaa yaada dadhabdare sigale mee naa himime taayyen taayetuma barreessa malee way waraana jaarratee kursirraa isa kaasuu deema taayyen taayetuma yaada isaa kennata malee way kaa kursirraa mootummaa kana kaafnaa jechaa jira sigale
nurrahida sigale ودلوتين هرم غرغدتون تن أجابيرن كنتوني في غرتي بننس غرغدان بويين كنوندي أوريهني واجر شيطان تيجا كاني نراهيد ما بافت درانو نراهيد هاي وانت كان جل مريس نيما تايه فوني ساتشي جيس تملي يعني سا الدنيا غوتوتو أركاكبا يادا ساهد وندندي تايه جتشون بيا متى يسب بيجوتو نما كلتي خاهي سبا سبلمي يدو في أورومو يدو خلتي خاهي حالا غرتي بيتي خيسة ديموك أبدو أديمسي بيتي فول درتي تديموك أبدو لافا خاهي جيتو game is over تكتي غرتي إني أركاك أبو خنجر جرتني هي تنسنو قبي فتأتي تاين كنابو ددو جراتوس تاين فون إساتي هدو دندي زمالي ياني إسا أوروميا قوتو أما غرتي نمني تايف سغليته فري أوروميا جيتشو قبا مالي فري تايي جيتشو سنبرباچي سويتشو ياني إني ديمو يادا أوروميا قوتوتي يادا إثيوبيا قوتوتي يادا سبا سبلميتي فري إثيوبيا جيتشو فري أوروميا جيتشو نور جرى مالي فري تايي جيتشو نمبرباچي سويتشو سيغل إيرتي بودي جرى بر دران إني كم يادي قالجي شيطان تيجي خون تايي خانا بر أكو ميسا غراچو سيبر أكو إني غراچون وياني جلا غراف غرتي وياني ندو خيسا كدلت إسا تمتو سيغلي غفتا خوجي وياني جلا ديمو تريسان أكس ميسا سيبر غنا غبهي كينسي نتيرغي شيكي نتيرغي نرخوفي يا غفتا خي نابل ليسي دلقو من نديبي سيجي كسيتي غرتي أكا ودلوتين إساسون اتويوات اتفكات سي تايي جيچون بر إلما دقواتي بر نما دقواف دلتي دقواف دو بر دقواف جراتو بر غراچو ميتي بر غراچو كخيتيتي ميتي بر خا خيسات التي فيچسيسو خا أنغوتي سباسي فيچسيسو هيسيسو أجيسيسو سني ميتي بر تايي نيتامي أجيسي فوني ساتي أجيسو دنديس مالي فوني ساهدو دنديس مالي يادا تايي خنابو دهيرون اندنديم موتمان توكو خم بيبولچو يادان سياسان إسا جلا بوسوبوستي أجويتي ترترتي دربمتي درانو غرتي مرميل وداني خيسا فودينو ترادي قوتري الرار ريسيني ننجننتي هجي أتفوتي ودان كان الراديتي بطوك جيتو مودان كيسد ديبيان سينجيتو رسيل مي أما أولبهي ميديا رتك آليچوخن ميديا فدر دكيو وان تكدوبتي اش وني خيجي بجانا منون دي إذن كيسا ديگرول لي وان الناسو نامنو يجو وان جاوراسو وان شيك أبوتاسو وان تايي دنداسو أمنا يجو خنومان إسا ديگرول لي موتوما انغانا خوفي موتوما انغانا فقطة مدبي موتوما انغانا سياسان إسا جلا بوسوبوستي خوفتي خيارو إيگتا يجو هنغانا واني عمري إسا ديريسي دبنا موراق أبساو تاتي تيجي ميون أنا سرّيسي سو هنغناو كعمري سجودة كغرتي أكيني أنغور ببلوي سجودة دبنا موراك أبساوتا والدعوة أبو هيوتا زيكله والدعوة يفتشوا أبو أبا مرميتوتا تو هنغناو غرتي أرمي سجودة ماله خون كتيجرا موتوما أمتا خيساد التين تفهم namni mootummaan tokko yoo beeziin qabaanne Afrikaa keessa jiraachuun danda'u. Mee bilziqinaa beezii isii ummata isii deeggaru naayim. Duraan warra Amaaraa kanaa deeggara warra Amaarallee dhaqee harka kaayemi. Abbaan ajaa'isu dhaqee ajaa harka kaayemi.
amma namni hundi ufisayye duraan ka qeebalee fudhatee bar warra yaada isaa kana ida'amuu kana warra kanaami warri kunillee dhuf jeefu funyaan hin darbe naman qabuu jechuudha sigale kun yeroo eeggata malee kutee jira taayyee kana booda firii taayyee ozoon hin jenne firii oromiyaa jechuu qabna jechuudha taayyee jechuun oromiyaa guutu taayyee jechuun biyya sigale nama sabaa sablammii yaanni isaa walitti hidhee jechuudha foon isaa hidhe malee taayyee hidhuu hin danda'u sigale taayyeen du'u jiraatus taa'eeti bakka jiruu isaan lola sigale akka waan biyya cabsanii dhufanii taayyee nurraa hidhe taayyee hidhu hunoo hidhame gaa maarree duraanoo akka tun dhuftuun beekuu gaafa qabsaa'u san si fakkaate waan amma gartee sheeyxaan tichi dalagu kana akka dhuftuun beekuu taayyeen hidhaan akka dhuftuun beekuu duuti akka dhuftuun beekuu osoo beekuu dhugaa saba isaa dubbatu jira osoo beekuu saba isaatii sagalee ta'u jira saba bakka isa buufate saba isa dhalee guddisee barsiifate asiin isa gahe sigale amaanaaf irratti nyaadhu je'eeti mataan kiyya haa nyaadhamu jee sigale saba isaatii sagalee ta'ee jechuudha dhiirti kana jechuudha baqadhu jettanii nama meeqa manatti itti ergitan fiizaa meeqa harkarra keessan kara warra baalagizee kanaan baqadhu namichi kun sin dhiisu akka namatti taayyee yaadee fakkaatan abadan jee isin jalaan dinne amma faarsee bulaa haaraa ta'uu dandeessi information qabdu waa takka keessan jirtu sigale jaankii gartee woomarraa nyaata itti gakkennan xirraafii tana arraabdeeti gartee asirraa iyyiti waan ta'eef tun information asin qabdu waan irra laaltan hin qabdu sigale taayyee fiizaan akkatti harkarra kennameetii fi baalagizeedhaan mee biyyuma namaa tana laaltee deebitaa'uu ja'anis siistamaan biyyaa baasuu qaanii abaddan jeedite taayyee yoo biyyaa bahuu barbaade sigale namni qixa taayyee chaansii qabaachuu ture hin jiru hidhaa bee torbaan takkatti makiinaan haarayni bittamtee mana dhuftee fi noo amma makiinaan qabsooyne makiinaan hidhamne sigale sabakiyyaa fi hidhame sabakiyyaan na baase sabakiyyaa ilmaan kiyya kan isin bineensa jala nayxan hunda fuudhee naa gargaare abadan waan keessan hin barbaadu jee galatoomaa naa kennuuf jee firra arihee jechuudha sigale siidhuu deem torbaan dabre manatti itti dhufanii ana baluu anjuu maqaa nin beekan namaatti dhufe manatti itti dhufaniiti namichi kun sijjeesaa namichi immoo amala isaanii beeytaa let's go sibaaf naa jaaniiniiti fiizaatti fidanii nama didde taayyee kana hundan beeku inni akka waan wanni haarayni dhalattee way taayyee hidhame way miitir kishoo hidhame hay abadoo nama hidhaa sodaatu jira nama du'a sodaatu jira namni tokko bar saba isaatiif hin qabsaawaa sabaafif kennee bar hidhaa fi duuti akka dhuftu beekeeti bar waboon amma wanni hidhatee qawwee jiruuf takkaa jeesuu takkaa du'uu fi bar saba bilisoomsuu fi bar wooma sadeen kana takkaa du'u takkaa jeesuu sabni isaa bilisummatti akka bu'uuf taayyeen ichi keessa taa'ee bineensa kana bineensa yaadan dandeenye bineensa faaruu malee gartee homiin dandeenye gaafii homii dhiisiyuu gaafii haadireen gaafattuu hoggisuu jirra ari'a yoo gaafii isa gaafatan wanni kun nun baasu irraa dhaabbu yoo jedhin hoggisuu jirra ari'a jechuudha sigale bineensa kana ozoon amala isaa beeku wannichi taa'ee mormuuf wannichi taa'ee falmuuf akka inni bashannansiisuuf lakki akka inni gartee xayyaara badhaadhinaa kanaan fuudhee oofuuf lakki akka saba isaati cilee ta'ee saba isa amanee isa bakka buufateef dhukkee balaa ta'ee gartee dungoo ta'ee boba'ee akka shaama baqee joolleen tiyyaa fi tasaa biyya abbaan keenyatti nu qabsaa'e jettee mataa ol qabattee filannoodhaan qawween osoon hin taane filannoon firraa buuftee filannoon kursirra horsiiftu uumuudhaaf jechuun ni uumamti sun 100% ni uumamti sigale
تايين كتو جوين جرا جوين كتو شيك أبوتا جرا شيك أبوتا جرو والله إني ولد دابتا أورومون تكاك أبساوا دبدين بيتو osoo namni ka taayee namnummaan kudhan kan lubbuu isatti murteessee if kennu jiraate arra Oromoon as jirti arra namichi fakkeessituun kun qabsoo Oromootiin ni daldala abadan hin daldalu jechuudha namichi oggii fedhe mililik ilma kiyya jee dhufee itti dhaammatu namichi oggii fedhe mililik tolchee ichinuu kaawu namichi oggii fedhe qabsoo aduwaa qabsoo qeyroo taa 4 kilo isana ite dhiisee qabsoo aduwaan uffaarsa so saniifu gartee arra silaa osoo namnummaan kudhan kakkanaa jiraate qaallichi kun xumura harkatee jechuudha garuu taayee foon isaa hiite malee yaada isaa hidhuun inuman dandayamtu sigale taayeen duraanis sigale osoo sifaarse osoo miila sirraa dhiqe eenyu ol taayee ol namni sitti aanuun jiru bar namichi sarummaa isaa Geetaachoo Raddaa akkasitti isa arrabsee isa xiqqeessee udaanitti biyyatti isa laaquu ture san arra xayyaaraan oofaa bar taayee gartee jiruu dukkanaa keessa isa dildila isaa ta'ee inni duyda sarra deemee gartee bakka arra jiru dhufe kana gartee wantiidhaan mana hidhatti oofa Republican Guardiidhaan qabee mana hidhatti oofaa jechuudha so nama akkanaati jechuudha nama waan dabre yaadannee jechuudha sigale nama eessarraa ka'eetiin eessa dhufee yaadannee jechuudha sigale kun nu yaachisu jechuudha kun nu yaachisu kan nu yaachisu qabsoo sabaa qabsoon taayeen itti hidhame tun eessa geesse injifannoon sabaatun akkamitti daftee speediidhaan xumura harkatti kanaaf yaadu qabna malee leenca wareegame leencee hidhameef sigale taayeen bar hidhameeti wanta jira woboon bar lubbuu kennu jira lubbuu deebiin qabne soo kanaafuu maal godhu qabna tokkummaa keenya jabeeffannee fuulduratti tarkaanfachuu namicha kana xumuratti godhanii gartee qabsootana xumuratti godhanii Oromoon akka gartee injifannoo isii tadheen gaddaasan dhugumaan injifattee garsiiftu mirkaneeffachuudha jechuudha. Kana booda kana waa kadhachuu firii abalu jechuu maarree abalu jechuu nun barbaachisu jechuudha. Nun barbaachisu jechuudha. Oromoon kana beeku qaba. Guutuun keenya kana ifamansiisu qabna jechuudha. Amma qabsoon Oromoo qabsoo gartee faarsee bulaatii fi dafqaan bulatti dabaatee jirti jechuudha. That's it. warra dheengadda gartee qabsoo keessa taa'ee isinillee amantanii jaawarii wajji turan maarree wajji turan jettanii isin informationallee wal jijjiiruu turtan as bahanii ergamtuu shayxaanaa tahanii as gartee qabsoo Oromoo keessa qulqullaa'uun isaanii takkaa isaanumaan nu injifata takkaanumaa injifata dhugaa gartee cubbuun injifatti takkaan dhageenya dhugaan deemu jira sabni keenya du'aa jira jechuu jira buqaa jira jechuu jira hidhamaa jira jechuu jira beelawaa jira jechuu jira biyya doktarri keessatti beela himatu doktarri keessatti beela himatu biyya poolisni keessa beela himatu biyya gartee namnummaan gaxajjatu habeelani mannini jira yoo warra hanga tokko namoota 10 hin caalle warra gartee dachii warra shawaatana gurguree gartee tanaan badhaadhe taate male mee biyya san keessatti namnummaan beelani mannini jira ibin shayxaanni nu beela himachuu jira ilma namaa dhiise biyya kasii keessatti dhugaatana dubbachuu jirra dhugaatana kijibni gartee magaala tolchanii waraana jaarratanii maarre waraanaana Ameerikaanu Afgaanistaan hin injifanne Ameerikaan guddoon namni kan namaan injifatu yaada ummata fi dhageeffachuun
gaafii sabaa takka takkaan lakkaawanii deebisuudha. Malee fooqii jaaranii dirgin billicii gartee hoggi maghriibaa qofa ibsitu tana jaartee nam tokko injifachuun sigale hin danda'u. Sagaleen takka ta mormii kan dhagayamne godhuu taayyee hidhuun sagaleen takka ta mormii kan hin barbaachifne biyya san keessatti mirkaneeffachuuf garuu ni dandeessa abadan hin dandeessu jechuudha. Taayyeen foon isaa hidhame malee yaanni isaan hidhamne siin jedheera. Sigale qabsoon itti fufti qabsaawaan ni fufa sigale ni hidhama ni gana qabsoon ammoo ittuma fufti jechuudha. Dhugaan sabaa injifannoon sabaa numa dhufti jechuudha. Eenyuun akka dhufti abba gaafan qabsoo guyyaa jalqabdu beeyte malee guyyaa xumurtuun beeytu jechuudha. Isin ijoolleen dafqaan bultoonni warri hurkaa fi akka kiyya kana dalagatee saba fiiti sagalee ta'u dafqaan bultoota jaamta. Dafqaan bulee warra gartee digrii morma kaayyatuun isiniin jedhu. Warra sabaa dhugaa sabaatiif malee dhugee gartee takkaa qamahee quufee naasoo inni jechuudha. Abaluu ana jaalatu abaluu ana jibbuun dhimma keenyaa miti. Ka badii qabu badii qabda jennaan. Ka dhugaa qabu dhugaa qabda jennaan. Maaliif dafqaan bultoota nuti. Saniifuu waan gootonni keenya nutti as kennan tana waan hayyoonni keenya akka taayyee kun itti ciccitanii itti jireenya isaanii dhabanii nutti as dabarsan tana anaafiyaatiis bakkaan ga'uun dirqamaa jechuudha. Warra kanarratti ashoofu faarsee bulaa haaree kana jala deemtanii yeroo teessan hin gubinaa wanniin isinii dhaamu. Qabsoo saba baachuu qabsoo sabaatiin taphachuu taatii jechuudha. Sigale tanaafuu wanni isin itti rakkattanii kanaa wajji cinqamtanii maarree sigale namni rabbi gubbaa jalli seensirraa Abiyyi wajji deemtee hin injifattu yeroodhaaf si fakkaata malee nuti wajji deemnee fatanaa kufnee garre dhugaan siiban amma asab qabannaa maarree qabannaa faajaan ala Abiyyi wajji asabdiisi hora wancii qabachuu hin dandeessu. Nama gullisoo qabachuudhaaf ama torba lolee bara biyyi. Wallagguma tanaa qabachuudhaaf ama torba lolee. Mootii gartee break news faanaan break news ja OBN break news muummichi ministeeraa naqamtee dhaqee nagayaan gale. Muummichi ministeeraa Dirree Dhawaa dhaqee nagayaan gale. Hay aboo Dirree Dhawaan biyya birooti. Awoona qabteen biyya birooti. Biyya keessatti break news. Muummichi ministeeraa kunoo achi dhaqee nagayaan gale siin jedhan. Biyya akkasii biyya ifiifuu muummichi ministeera naannoo ifii bulchu ganda ifii ajaju keessa maaliif jechuun harkaan qabu jechuu harkisiifti. Break news muummichi ministeeraa naannoo Amaaraa dhaqee nagayaan gale. Haya kana deemeeti asabnu qabata jagoowwan asabii mitiiti wallaggaa qabachuudhaaf ama torba loleen siinje haga amma lolu jira siin mootii gartee wallagga qabachuudhaaf ama torba lole asabnaa deebisa asabnaa qabata maalnaa qabata jee gartee faarsee bulaan haarayni asii lafa dhiitaa jechuudha kanaas injifata adiisiiti adeero andugumaan siima kun gartee ifiifuu ifi injifachuu hin danda'u. Nama ifiifuu yaada fi injifachuu hin dandeenyeetu si injifachiisa gubii gati. Anaa si injifa. Tana bira qotti. Saniifuu uummanni keenya wanni godhuu qabdan hayyoota keessan cinaa dhaabbachuu hiriiruu ka hidhamee sagalee ta'uu ka du'e raamata kadhachuu ka qabsaa'u jiru gargaaru yaadaan sheeriin laayikiin komantiin namni hamilee barbaadaa jechuudha. Hamilee barbaada hamileetti godhuun anaaf sirra jirti jechuudha. Saba kanaaf sagalee ta'uun yeroon isaa ammaa jechuudha. Ka hidhame tiriisi dogooree baala.
leenci duraanuu loleeti lolchiisee yaada lafa kaayee hidhamee waa'ee isaatti dhiisi. Anoo maaliin godhuu qaba? Tanarratti hojjedhu. Way taayyeen hidhamee maarroo akka namni baaragu barbaade. Taayyeen hidhamuu miti ajjeesii yoo barbaade. Garuu yaada taayyee hidhuun hin danda'amu. Foon isaa hiita, foon isaa ajjeefta malee. Saniifuu ummanni keenya tokkummaadhaan wal cinaa dhaabbachuu, hamilee walii tahuu, wal dhageeffachuu, ilaaf ilaamee wal jala yaa'u dirqamaa. Namoonni bitamee mooraa Oromoo keessaa bahuun amma faarsee bulaan haarayni kun dur dhokateeti sheeyxaanticha kana wajji dalaguu ture jechuudha. Isin qabsaawaa isiniif fakkaateeti way abaluufaan maali jiran mitirkishoonfaan maali jiran jettanii rakkattanii jechuudha. Isaan kun hundi dhiibatanii mooraa Oromoo keessaa bahanii jiran jechuudha. Kun injifannoo guddoodha jechuudha. Kana hunda ciccinneeti gartee goone malee laaftu dhufe sitti fakkaata. Kanaa booda warra dafqaan bula akkana dafqa fi xuruurratee sababiitiif sagalee ta'u akka hiyyaa kanaafi faarsitee bultoota qofarra galtee jechuudha qabsoon Oromoo. Garuu dhugaa qabannee cubbuudhaan abadan numan injifatan. Tana jala murii naayim. Tana jala murii. Ni moonaa mi ni moona inshallah. Ni moonaa miti ni moona yaadin tatana. Yeroon gartee ifni hoggii bariisaan hoggii dhuftee dukkanti ni jabaatti, qilleensa jabaataa, qabbanti ni jabaatti, birdilibsii uffachuu si barbaachisa, qophaa'uu si barbaachisa, waa hundaaf qophii xumuruu si barbaachisa. Kun mootummaa yaada qabuu miti. Ansi himeetiin jira. Osoo yaada qabaatee nama yaadaan isa dura dhaabbatu, nama waraanaan ka'ee lolaa biyya cabsaan jiru, nama gartee biyya biroo afeeree hoottaa biyya tana diigaan jiru, ka gartee sirraa'uu qaba, nageenyi bu'uu qaba, woboo wajji araarri bu'uu qaba, fannoo wajji araarri bu'uu qaba, TPLF wajji araarri bu'uu qaba, shirishaaroon dhaabbachuu qabdi je'ee gartee kunifiifuu badhaafamuu qaba jechuudha. Namni ka taayyee kun, namni ka jaawar kun, namni ka sheekaa butaa kun badhaafamuu qaba malee hidhamuu hin qabu. Sheeyxaana biratti gartee araara lallabuun haraami. Sheeyxaana biratti tokkummaa lallabuun haraami. Dhiiga waliin jiisinaa jechuun haraami. Kitaaba sheeyxaanaa keessatti akkasi. Sheeyxaantichi tanaafi nama dhugaa lallabu, nama tokkummaa lallabu, nama gartee sabaa sablammii walitti fidu, nama dhiiga waliin dhangalaasinaa isin obboleeyyanii jee lallabu, wanni inni guuree hidhaan hidhuuf, wanni inni ajjeesuudhaaf itti dhaadatuuf, wanni inni kaan biyyaa baasee kaan qaallitti galchuuf, kaan qabri galchuuf hujii sheeyxaanaa tanaa jechuudha. Sheeyxaanarraa tokkummaa sheeyxaanaa wajji mari'attee biitii ati bulchitu hin jirtu. Namichi sheeyxaana dhiiga namaa dhugu malee hin jiraatu. Yoo namni wal ajjeese malee gammachuu hin qabu. Yoo jaarsaa jaartii wal fixxe malee, yoo bultiin diigamte malee gammachuun isaa hin jirtu. Yoo sabaa sablammii waliif baanee wal diine malee gammachuun isaa hin jirtu. Silaa akka Ruwaandaa saniin namni ablee wal fixee gammachuun isaa hoggisi. Kofla inni kofla. Gidhi inni namaa lafa yaa'u kana. Maaliif sheeyxaana gogaa namaa uffatee? Ati nagaa lallabnaan isa biratti harka hin jaalatamu. Harkaas hin fedhu. Saniifuu sheeyxaanaa wajjiin wanni ati taatee dalaguu dandeessu hin jirtu jechuudha. Dalaguu dandeessu hin jirtu. Hayyoota kee jabeeffadhu, woboo ta'e jabeeffadhu, hidhannoo ta'e zig godhadhu, mudhii ta'e gil godhadhu, adeeroo kunni kaa'ame sakandii irraa fudhatu. Ni mari'annaa maarre warra marii lallabuu hidhaanidhaa jiraami, ajjeesaa jiraami, biyya ari'aa jiraami, maal si wajji mari'atu? Kanarraa mari'ee hidhaa.
سيقال خنا الرامري ايدا شيطان الرامري ايدا سنيفو هيون خينيا بيتون خينيا أما يرون في كوبيست أما يرون في كوبيست يرون تكون ما تيسن جبي فتن أم يرون مورا بلسما أورومو جارتن أم يرون مورا بلسما أورومو تيف دينتي كيستني في ربا يفتن أم واتك وانا سي قرتي carraan kennee fi ijjitu tana if duuba laalina bookeef tafkiin lakkaawina if duuba jettani namni tokko biyya jaawar tokkichaan bar Itoophiyaa guutuu jijjiiree ammaas bilziqinnaan tuna huban geessuu fi waan xiqqoo isa rakkisuu jiru jiraman bilziqinnaan ni injifatamte 100% mootummaan tokko siyaasaan isaa hufnaan deemuu hin dandayu haguma waraanni isa dhagoo haguma waraanni isaa jecha nama jeesutti qoshorroqa malee hin jiru chiboota osoo waraanni noo jeeni mee mootummaa akka Turkii fakkeenya mee mootummaa Turkii san fudhadhu waraanni lafaatti khaanaan ummanni waan namicha jaalatuuf ummanni khee taankii dura dhaabbatee bar taankiin akka wofcoon midhaan daayitutti taankiin daakamee ummanni bar taankii beeta mangisti deemuu dhoorkee namicha san aangorra deebise namicha Turkii sanii bar meemma namicha kanaa namni akkasittiif kennu ni jira hin jiru jechuudha jeneraalota sossobee gandaa walirra bitee amantii maal goggodee oofu jira malee gartee ummanni isaaf jecha lubbuu kennu hin jiru nama dhiisii bineensi gaaraatu isaa jecha lubbuun kennu haga gartee waa bituu danda'u numa shorroqaa jechuudha kana jabina sitti fakkaatin nama yaada harkaa qabuutu biyya hooggana malee biyya bulcha malee waraana qabaatee maarree qabaatee Afrikaa bal'afti nama humna qabuutu ka fedhe nama godhaa nama maarree qabuutu ka fedhe nama godhaa jaa sigale ha meeni garragaa wayyaanee caalaa waraanni isaa waan inni taru sigale so saniifu hayyoonni keenya mooraa qabsoo Oromoo fira heddummeessa teessaniifu waliddutti waliigala namni wasanirra wal lol hin jiru namni jaartii wal jalaa fudhate hin jiru qabsoo sabarra walitti aartan gamanaan deemnarra walin mufattan amma garam deemnarratti gartee hulaa cufattanii warri irriittanii walii galuun yeroon isaa ammaa jechuudha huggii duulli akka jabaate huggii duulli harayyuu akkasi jabaate dalaga jiraachuu beeki huggii xiqqaa guddaan sin lafaa ka'ee sitti iyyeen dalaga jiraachuu beeki keessattuu amma faarsee bulaan haarayni kun akka lafaa jawwe ka'uu jechuun qabsoon teenya hangamta akka fuula duratti tarkaanfachaa jiru mootummaan tokko yoo dadhabe siidha memma mootummaa Ameerikaa kana namni wal arrabsaa oola mootummatti iyyaa oola beeta mangistii keessa killeetti darbachaa oola nama walii dubartee hin jiru yaadaani already biyya bulchanii jechuudha kayyusunis naguma iyya malee already wanni inni fiduu danda'u hin jiru beekaa jechuudha garuu dikteetartichi hattuun huggii ati hanna jalaa saaxiltu huggii ati ajjechaa jalaa saaxiltu huggii gartee siistama inni gartee itti gartee saba kana walin naqee inni biyya tanaan kohorsaa jiru kana jalaa saaxiltu ay kana injifachuu hin danda'u ofirraa afaan qabuun qaba too late taayyee afaan qabuun kutee jira already taayyee uumaa takka godhuu hin dandeessu abadan ni injifataa mi dhibbaa dhibbatti injifachuu ta'a injifateeti injifannoon qabsoo akkuma gartee wayyaaneen sa'aatii dhumarratti mararaa fi baqqalaa garbaa faa hiite san gartee injifannoodhaan ililchaa qaalitti keessa bahan sanitti taayyeenis injifannoon ililchaa bahuu ta'a inshaallah rabbii yoo jedhe nabbii yoo jedhe kana hijibaa gartee yaanni tokko
bar waraana caalaa wanni inni sodaatu yaada bar waraana caalaa wanni inni sodaatu jaarmaya bar oromoo jaaramte mee akkam taana gaafa oromoo waliin jette bar inni burummaan jiru bar amma gartee akka namni akkam taanan jennee fi burjaajii uume warra dura ati qabsaawaa beeytu hunda maallaqa irra dhangalaasanii bitanii mootummaa oromooti jechisiisanii akka namni burjaaja'u hay abalu maal harkee kana jaa abalu maal harkee kana jaa jee akka namni burjaaja'u sanii fi gartee burjaajii uumuun burjaajiin tun hanga tokko dhiiru umriitii yani dheereessiti turbaan tokkollee umriitii yana dheereessiti baatillee umriitii yani dheereessiti sigale jee yaadda'uudhaaf gartee sigale jeeti gartee tiraay godhu jira male haftum beekuu booqee nakoobaa jette jambooqee haftum beekuu booqee sani jira male kun already mootummaan tokko siyaasaan injifatamnaan kutee jira akkasi sagaleen hin jirtu sagaleen maal taate hoo sagaleen tiyya sirrii jirti sagaleen numa jirti nabira ni jirti isin bira hin jiraanne malee so mootummaan tokko eega nama jeesuu eega nama hidhuu eega nama baqachiisuu eegale mootummaan sun umriin qabu kutee jira mootummaan ifitti amanu yaada satti amanu mootummaan gartee sagalee ummataatiin filatame sagalee ummataatiin bu'aa amanu mootummaan gartee ummataan nafilee ummata kiyya keessatti jaalatamaa je'ee ifitti amanamummaa qabu nama isin hidhu nama isin ajjeesu biyyarraa nama nari'u namichi kun gartee mootummaa lammaa magarsaa ariite mootummaa taayyee dandaa hidhatti galchite mootummaa hangaasaa ibraahim afaan qollofte mootummaa sheekkaa abbutaa arrabsisiifte ariite kanaatuma faarsee bulaa haaraa kana faaf waa taha jettee yoo ati khayyaaddu taate sigale siitu gartee qiyaamaa ifkaa jechuudha mootummaa jaawar maamma ka kursi jala qabna jee kursii nu jalatti hin qabin jettee isa shakkitee gartee wanta goote mootummaa marroo dirribaa faa qeeroo qabsooyitee aangotti isa baafte bosona baaftee jechuudha bosona baaftee jechuudha saniifuu kun mootummaadha durriyyeedhaa walgahee gartee carraa harkatee qabsoo sabaatiin taphachuu jira malee carraa sabaatiin taphachuu jira malee waan mootumma jettee ati mootummaan qaba jettee gana irraa nama eeydu irraa waa eeydu bira kutee jira jechuudha kana gubii gati kun mootummaan jedhamu saniifuu amma nuti wanni goonu dhumarra dhaamsiniin an ummata kiyyaa qabu hayyoota keenyaan lolu woboo teenyaan lollee gartee hayyoota keenyaa fi woboo fi humna oromoo tana bakka takka deebisu humna oromoo ta addaan facaate tana aktivistoota jettamu miidiyoota jettamu hayyoota jettamu beektota jettamu woboo jettamu qabaattota oromoo jettamu bakka takkatti gartee as deebisuun yeroon isaa ammaa jechuudha yeroon isaa ammaa ambiti waliigalaa jirti amma maarreen mari'achaa inni dhufaa jirti amaarri mari'ateerti tigree wajjin shaabiyaa wajjin wal ta'ee dhufaa jira jaan bar amaaraa fi tigree ka wal taasise hayyoota isaaniiti nuti immoo ka wal nu taasisuu dhoorke qaallicha sheexaanticha kana bar akka hayyoonni keenya taa'ee mari'an ka paartii PP keessa jiru ka haafaa'oo keessa jiru ka abaa'oo keessa jiru ka woboo keessa jiru ka ummata keessa jiru akka taa'ee ambana kam taanan jenne sigale udaan amaa idduu kaayee namni uf jeekka wal baqatu namni ka gandaan wal qoodu akka gosaa wal qoodu amantii wal qoodu ka godhu jiru qaallicha sheexaana kanaaf so hayyoonni keenya gartee warra khibbaa kan jetta warra gartee amaararra tigrarra sigale kanarraa barattanii tokkummaa keessanii deebuun dirqamaa
bara Amaaraa fi Tigree warra Zaanjaan dheengadda wal gudeedii bara. Har'a wal tahuu deeman jedhanii addeegu jiran. Mee hayyoonni keenya maal wal gootan? Hayyoonni keenya maal wal gootan namni isin walirraa ajjeeftan hin jiru. Jaartiin isin wal jalaa fudhattan hin jiru. Wasanni isin wal duraa qottan hin jiru. Aangoon isin walirraa qabattan hin jiru. Sigale. So saniifu waliigala waltaha waljalayaa sagale jechaa jiranii hogii sagaleen sirrii jirtuun akka gaariitti isinit deebi'ee adda isinii baasa mee har'aaf hanganuma itti fufna ganaa qabsoon jalqaba.